Akkam jirtu hordoftoota fi kabajamtoota keenya ani jira galata rabbii isinillee baga jiraattanii viidiyoo laayikii gochuun dagatina warreen viidiyoo isinitti tole laayikii godha yaada keessan qoddachuu hin dagatina yaada keessan yaada babbareedaa qooda yaada haamilee itti horu qooda obboleettiin keenya tokko hordoftootuma kiyya keessatti seenaa ishee tokko isinii qooda namni akka irraa baratu jettee seenaa wayii tokko natti himte viidiyoo kiyya haga xumura dhaggeeffachuu hin dagatina laayikii godha warri haaraan immoo sabskraayibii gochuu hin dagatina isiniin jecha seenaa mucayyoo kana maali waggaa 8 biyya arabaa ture jettee waggaa 8 biyya arabaa turte heerumtee gaa'ila qabdi abbaa manaa ishee faana waggaa 3 jiraattee turte waggaa 3 jiraattee maallaqa waggaa 8 kana isatti ergitee mana ijaaree ishee eegee suuqiillee banee baajaajillee bitee waan adda addaa go'ee ishee eegeera gin manni sun suuqiin sun bakka itti nigidiif ta'u mititti qokaraarraa jalloo na jalaa ta'ee jedhee biyya arabaatti nin deebi'a jedheen eeyyama fudhee gali jettee garuu jireenya akka gaariitti naasirreessin eegera abbaan manaa kiyya nama gaariidha jettee osuma abbaa manaa qabdu immoo nama biraa faana haasofti silkiitiin asitti nama biyyaatii wal beekanidha. Otoo isa faana haasa'aa jiru abbaan manaa kiyya baajaajii oofa yeroo hundaa mana hin oolu jettee ufee gaafa torbee sadii inni beektanii torbee takka 2-3 ji'a fixuuf torbee tokko kaafu jechuudha afaan adda addaa yoo ta'e irrasni deddeebi'a. Inni baajaajii oofuu deemee ganama qursii isaa nyaatee deemee inni sun na beellame kottu buna dhuunaa bagagaltee kiyya ufillee abbaa manaa kee sodaadhanaan jedhee abbaan manaa kiyya durumaaniyyuu walitti nu shakka waan ta'eefi isa sodaatee yennaan manatti isa waame abbaan manaa kiyya yeroo hunda galgala ufaa garuu guyyaa gaafa sana ani manatti nyaata godhee waan hundaa godhee halkan malee waan abbaan manaa kiyyaa hin dhufneef manatti isa waamee jette manatti isa waamee akkuma duriitti sa'aatii dur ufutti ufa jedheetaniin zanaafataa misaallee nyaatu jette abbaan manaa kiyya manaa misaa nyaatu jette qursii umaa fi irbaata bichaa nyaata jette misaa hin dhufu jette hojiirra waan ooluuf achumaa hoteela fayyada nyaata jette manuma nyaata jechuudha inni dhufee buna danfisee nyaata kana faa godhee hojjedhee akkuma abbaa manaatti injiraa miira siree urgeessee mana urgeessee isa dheegee nyaata keenya nyaannee buna keenya dhugnee gara isa ta'utti yeroo dabarree unumaa xumuruu gahuu barriilleen qosoqqosne waa takkalleen goone lafa jala ol bahee samiirraa bu'ee bakka inni dhufen beeku isumaatti ol seenee gara saalonii keessa dhaabbatu isa kana iddoo aqadhu dhabeen siree jala kaa'ee dhugaa rabbi seenaa ajaa'ibaati. Siree jala isa kaahee siree jala achi kaahee wanti maali maqaansa baxaaniyaa jedhama biyya arabaa kana afaan biyyaan dagadhe isa gadi harkisee ittiin dhoksuuf jecha inni garuu anarratti shakkuu eegale maa guyyaa siree yaabbattee maa guyyaa raftee maa guyyaa uffanni sirra hin jirre waan akkasii gaaffii na gaafachuu jalqabe bakka sireetti jettee laa shaaworiin galeera natti qorree ol jennaan gadi jennaan na dide jettee noo ati maa addoo akkana miti sirii naan jedhee ati waan rifatteettu qabda ija keerraan mul'ata rifaatuun naan jedhee ani garuu lifaatuun takka hin arranjuu lakki ati guyyaa ufteen beektu har'a maaliif ufte jeen gaaffii isatti baay'ise afaan kiyyallee akka tokko dubbatee achumarraan kan ka'e yeroo inni gadi taa'uuf jedhu sireen as siqaa waan ta'eef lukuma isaatiin akkana isa tuqe achii booddee ol fuudhee isa wanta inni gadi uffise sana ol fuudhee harka isaa qabee as harkisee baasee siree jalaa baasee achumatti barri nutti qollofee sadan keenyatti barri qollofee anaan ciniinnaatiin na qabate maddii kiyya kana na kutee ani immoo qaama saalaa isaa qabadhe akkasitti haganaan na tumee isa immoo ajjeesuuf jedhee inni albee fidachuu hagnaan inni karaa maskootii utaaluuf yeroo jiru maskootii isa baasuu dinnaan karuma barri caccabsee bahee inni albee fidachuu deeme yeroo inni achi dhufu anillee uffatuma kiyya fudhee qullaa'uma kiyya mana guddaatii bahee mana kushinaa seenee hunda keenya barbaadee abee achumarraan guyyaa sana uffata tokkitee kaasiree itti yaabbadhe san harka kootti qabadhee qullaa koo fiigi yaa rabbi salphiyan wash irrifadhe dhugaa rabbi uffata kiyya kanuma bakka siree ittiin deeme fudhadhee kushinaa seene qullaa kiyya inni immoo inni gurbaa inni feesun immoo fiigee barri caccabsee bahee badii kanaatiin kan guyyaa sana mana kiyyaatii bahee achumarraan isattillee silkii isatti daawwaluufillee silkiin koollee silkiin saarlee bakkuma sireetti hafe lamaan keenya silkii hin qabnu waan ta'eef guyyaa sanarraa an kaase ani magaala biraatti hin badee
magaala biraatti badee gara Finfinnee ufee mana namaa galee mana nyaata wayii tokko galee otumachi saayinaa miicuu waan fe'e miicuu gurbaa wayii tokko waliin wal baree achuma keessa innillee si fuudha naan jedhee otuma isa faana jiru ulfa ta'ee ulfaahee inni ulfa kana hin barbaadu akka feete godhinaan jedhi malee jennaan ana akka godhu dhabee birriillee hin qabu ulfa ofirraa baasuuf jedhee akka godhu dhabee ulfa sanallee haga dahumsa jala gahuu hinumaa daha jedhee garaa kutadhee karaatti bahee mana namaa jala taa'ee gaafa guyyaan kiyya gahu achumatti daheen haguma kiyya hiikamee mucaan kiyya ji'a tokkoon guutiin na jalaa boqote achumarraan karaa bahaaraa gara biyya Saa'udii kana ufee seenee karaa bahaaraa jechuudha karaa bahaaraa gara biyya Saa'udii kana ufee seenee maaliif xiyyaaraa yoo uftee ganaa paaspoortii maal waan takka birraan qabdu achirraan ufee seenee amma ergi ufee turee jira garuu inni fuudhee abbaa ijoollee lamaa ta'ee jira amma isa waliin akkam godha qabeenya kiyya nin gaafadhamoo nin dhiisamoo akkamiin godha hordoftoonni yaada keessan naaf qoodaa jettee jirti ani ittis hin dabalu kan manaan jettee sagalee kee ol baasa jennaan immoo na diddee sagalee naa keessa isheenii namni na beeku jiraachuu danda'an barbaadu jireenya kiyya booddeetti gufuu ta'a jettee ani sagalee namaa abbaasaa gaaffee malee ol hin baasu maaliif jireenya namaatti booddeetti gufuu ta'uu danda'a waan ta'eef hordoftoonni kiyya yaada keessan isheellee maarraa akka kaate innillee akkamitti akka albee sanaan isaan wawwaraanuuf isaan baqatanii badan eenyu akka badii qabu isinumta yaada keessan qoodaaf isinin jechuu barbaada an akka yaada dhuunfaa tokkootti akka nama tokkotti qooduuf iyyoo barbaade badii yaa obboleetti kiyya sumadha jedhee yaadaanii maaliifi osoo abbaa manaa qabdu osoo jireenya gaarii qabdu osoo inni maallaqa kee qisaasiin waan hundaa qixeessee si eegee maallaqa kee walitti qabee si eegee situ zinaa irratti dalage waan ta'eef badiin sumadha jedhee yaada kanaafuu qabeenya keellee ani akka dhuunfaa kiyyaatti otoo anaati qabeenya sana siin gaafu inniyyuu naallaatu anuu maal jedhee gaafa maal jedhee mana seeraa dhaaphaan yaada kiyyaa beekisii yaada qooduu fi dandeessu maaliif ani garuu akka yaada kiyyaatiitti maallaqni too biiliyoonni meeqa isa bira jiraate hin gaafuu jechuudha obboleettiin keenya kun dhugumatti sammuu cimaa qabdi kan amma kana bahaararra kuttee uftee biyya kana amma hojjetachaa jira jettee garuu sammuun kiyya nagaa hin qabu qabeenya kiyya amma kun isa biratti hafee kana biraan immoo namatti fana himataa osoo madda tokkotti ishee argee addunyaa kanarraa ishee balleessa jedha maatiin kiyyallee haga har'aatti na taazzabanii na dhiisanii maatiin kiyyallee namni takka nan dubbisan jettee waa'ee makanaa inni dhaqee itti himatee maatiitti nan dubbisan jettee maatiilee ergi as ga'e yeroo daawwaluu fi guyyaa tokko bicha akkana ta'e baranii ergisii lakkii nuti nama intala akkasii baalagee akkasii hin qabnu baalageen akkasii nu keessatti dhalanne naan jedhii na didan maatiin illee jette amma of ta'eetuma jiraachaan jira qophama kiyya jiraachaan jira qabeenya kiyya qofaan na gubaa jira jette an akka dhuunfaa kiyyaatti qabeenya san sutuma dhiistetta waan ta'eef bakka maaliif osoo lubbuun kee guyyaa sana baheera ta'eyyuu qabeenya gaafachuu hin haqxu waan ta'eef dursinee nuti warra shamarranii jireenya keenya irratti jireenyi kabajaa qaba jireenya jechuun haadha manummaa jechuun haadha mana sirumtisaayyuu haadha manaa jechuun ati mana sana jechuudha akkuma mootummaan biyya bushu manni sun sirra dhaabata waan ta'eef haadha mana haadha ijoollee haadha jireenya sana situ ta'a waan ta'eef zinaa waan akkasii amma fakkeenyaaf baalagee irratti qabamuun dhiiraaf dubartiin tokko miti dhugaa rabbi sanitti amma fakkeenyaaf dhiirri yoo waan bakka dhiirrillee xuruu jechuu kiyyatoo hin taane hamma tokko dhiirri yoo irratti qabamellee hamma tokko homaan jedhu akka dubartii miti garuu nuti dubartoonni jireenya amma kana dafqineefinnee ijoollee keenya amma kana itti rakkannee ji'a 9 garaatti baannee qabeenya kana biyya ormaa teenyee horree guyyaa tokkotti immoo gaafa zinaaf jecha diignu baay'ee ulfaataa jechuudha kanaafuu aamsi kiyyasumaa ijoollee shamarranii ka gaa'ila abbattanillee kan hin abbannellee osoo abbaa manaa qabdanii otoo abbaa manaa keessa mana keessa jiru isin kunuunsee isin kunuunsuu baatee isin reebee isin waan barbaade isin godhee yoo isiniin taane irraa deema seera qabeessan seerri jira waan ta'eef seeraan jireenya keessan ka qabda walirraa hirattanii irraa deemu malee otoo inni mana jiru otoo abbaa manaa qabdu
irratti dhiira biraa fiduu jechuun tokkoffaa ofuma kee lubbuu kee abdaa, lammaffaa immoo ofuma kee qaama kee gurgurachaa jirtaa jechuudha. Guyyaa qiyaamaa itti gaafatamu teessa qaamuma kana, qaamuma ta'an kooti jettee irratti zinaa dalagdu kana guyyaa qiyaamaa immoo irratti gaafatamuuf teessaa jechuudha. Kanaafuu dubartoonni waan akkanaarraa bareechinee of eeguu qabna jechuudha. Keessaafuu gaa'ila keessatti wanti akkana sirriitti barbaachisa irraa of eeguun jechuun waan akkanaa hojjettee osoo hin taane dhiiruma faana haasa'uun, deebii dhiira faana deebisuun, dhiira faana kolfuun otoo abbaa manaa qabdu. Kanumaaf jireenyi diigama, kanumaaf lubbuun dubartii bahaa jechuudha. Kanaafuu haasoo isinitti dheeresse dhiifama, asumarraa yaada keessan seeraan qooduuf hin dagatina.